ልተወስን ስትይ ዛሬ ነገ ያልኩሽ የምትወጂኝ ፍቅሬ። No, no, no. Dhaga'i. Aboo waan atum tasa. Atam dhiiraa anama dubartii jechaa bara. Ee tama. Dhiiraa hojii an dubbiin qabu. Sitti tun dhichaa fi si hojii dubbii godhaa. An dubartii malee. Dubartii. Ishi dubartii haa ta'u ati mana keetti gali. Ati. Kai deema yaa kai. Aboo nanna'insii bara. Nanna'insii jedhe bara. Uff laa ilaaha illallah. Nanna'iin yaani obsee jimsi godhaanis. Godha. Ila ati ka barbaaddu akka no no akka ansi akka ansi si tuqu barbaaddee waan si tuqe na tumanii na zarafanii jechuudhaaf osoo takkatti akkana tiisicha ballicha sirraa kaaseeti akka ati u'uu jettuun beeka. Si akka ansi tumu feetaani. Amma fuudhee kan fuula sin cuqqaalin. Dhaga'i. Sin tumuu mana kanallee hin jiraattu. Ni jiraadha yee. Hoonni jiraachisu barree. Dokkoroo akka katiiti. Michi. Michi. Yaa Rabbii gara. Us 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 us. Kilmaa takka nama wajjin godhin. Na tumii dhaamire. Egaa duraanu kakalee sana isa kute. Dhiirummaa kalee sana isa kute. No, na tumuu barbaadde akkana godhattami. Yaani akka ansi tumuuf akkana si goggodhaami si jenna. Laa dhiirummaa kalee sana eessuma kutteedhaan na dhibee bara. Deemnarraa. Moo isi garsiifachuudhaaf yaa? Dhiirummaa sirratti hin garsiisu deemu. Deemsitti mee jira. Hin deemu. Maal fidda? Wanni hin fidu hin jiru deemu. Maal fidda? Iyyaa oole akka xurumbaa. Akka harree iyyaa oole maal. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan kabajamtootaa fi daawwattoota keenya? Arran tanaas viidiyoo birootiin isinii dhufe. Viidiyoon tunis maaliitii jechuun keessan hin oolamu jechuudhaaf. Akkuma gartanii kaleessa yaani viidiyoo Abdiin kaayatee dhokeeffatee jechuuf kaameraa dhokeeffatee na yaamee ala asaas walitti isin araarsina jedhee nu yaammatee gizee na yaaman booda jechuudha waliin na tumanii. Irra guddaa viidiyoon inni gallakkise jechuudha. Irra guddaan hamurame. Kanaaf isaan lamaan waliin na tumuus gadi hin lakkifne jechuudha. Silaa viidiyoo eegee waraabeef guutuu gallakkisu taate mushkilaan hin jirtu, ammoo wanni hedduuta kana aarse viidiyoo isaan lamaan waliin na tuman san dhiisanii kanaaf isiin dura bismillaa gizee hollollu takka wali kaanu jechuudha. San qofa gallakkise jechuudha. Gizee inni lafa na darbee maarree na godhuu fi gizee isii dura na qabu san hunda irraa mure jechuudha. Bas inni kun maal barbaadichaa akka nadhootti deemee isii hojii na tuma yaani nadhummaadha malee wanni kuni dhiirummaan walii yaani hoonaaf isin hollolu taate adda nu qabuu qaba malee yaani waliin nu gallakkisee takka walii isaa isii dura takka na qabee na tumuu hin qaban jechuudha. Bas ammoo dhiirummaa miti nadhummaa isaarraa isinii galee hordoftoota kiyya. Bas irraan tana wanniin akkanatti aaruuf waan isaan na godhani. Ammaas waan guututti viidiyoo gadi lakkisinii irra guddaa wanni na aarse jechuudha. Viidiyoo naaf isin hollollee maareen hatta bidaaya guututti ka lakkisee miti, guututti hin gallakkifne, bidaaya arraba isin na arrabsitus xiyya malee haisii kana irraa kaat godhee mura jechuudha. Takka jechoota baay'ee irraa mure jechuudha. Ammasis gizee inni isii dura na qabee na tumuu fi gizee ma adri almuhim hedduudha narroorrisan jechuudha. Maali jecha inni kun dhiira gizee isii tana dura na qabu saniifuu ammaas san gubbaadhaan kaameraa dhokeeffadhe. Siyaa inni kaameraa dhokeeffatee jiru san beekee an akkanatti qullaan deemu jechuudha. Yaani lubbuu xiyyaafillee taatu if eeggannaan godha. Waan takkallee kisha kaadhee deemu illee ableellee maan taane taakkasiiti jechuudha. Bas inni ammoo gizee akkanuma ka'ee na yaamee yaani an dhugumaanuu walumatti araarsumaaf wannan na fakkaate linnoo akkanuma na yaamee isii fuula kiyya duratti arge jechuudha. Waan inni dura na yaamee fuun beekne boodara gizeen fahame araarsumaan see dhugumaan. Bas ammoo dhugaadhaaf araarsaaf hin deeman jechuudha. Irraa baafattaa takka. Waan isiin si goote walii irraa baanaa tumnaa takka ja'anii tuma na fidan malee muush akkanumatti isa kana isii tana jechuun walitti araarsinaa takka isaan lamaan walitti araarsinaadhaaf waan fidanatti hin fakkaanne. Maali jecha akka isiin takka isaan lachuu waliin na tumaniif barbaadee jira jechuudha Abdii. Saniifuu gaarraan tanaa akkuma kaameraatti fudhadhee gabbahee jechuudha. Waa inni kaleena irratti hojjete san an arraan tana taakkaa jee irraa bahuu ta'a jechuudha. Yaani inni irraa mummuree maarree jaame an arraan tana osoo irraa murretti, osoo kaatiin goonetti, osoo jechoota irraa murretti kaameraa kaafadhee jechuudha akkasitti achi haadhee. Waa inni na godhe san hoon irraan bahin anuu namaa miti. Arraan tana daruuri aaraan kaleerti qabu san ilkeedhaan isa nyaadhee irraa kafalachuu qabaan isiniin ja'a. Waan isaan lamaan na godhanii arraan tana daruuri irraa bahaan isiniin ja'a. Hanga dhuma qophii teenyaatti nu faana turaadhaan isiniin ja'a. Maaliif hoo gabbee? La balbala sultanaan dhuftu. Hai sultan dhau jiraar. Hai gabbee miimman tarsitti na jira. Oseen. Oseen. La oseen kottuti. Seen maan haji. Haa. Onna seensifattee na tumuu deemta ammaas. Jammartee dange. La balbala sultan kabajaadhaan dhuftu maa. Kabajaadha. Kabajaadhaan suuta balbala akkanatti na dhuftu maa wanni akkana dhuftu balbala kan horii miti ka keessa galu nama. Haa horumaan fakkaattee daddeeggatti. Kan kee jammartee amma maa namatti. Amma wanni si barbaade hoo? Waan barbaadeef qofa dubbadhu. Waan biraa sirraan barbaadan asi wajjin haasaan fedhu dhugaa dubbachuu. Ana si wajjin dubbachuu fedha lakki. Jalqabaa dhugaa waan nama ta'eef. Asi wajjin dubbachuu ni fedha durati. No. Manaa gad nama ta'eef. Manaa si gawwaa. Kanaafuu maal fedha? Akka kalee godhattu akka godhattuufis si yaame moo. Kalee maal godhate? Haa. Maal godhe kalee? Kalee moo? Ati hin beektu waan kalee goote? Yaa buleettiitii yaa. Haa? Qaaqee kaasaa dubbate dubbachiisaa yaa. Yaa beekaa yaa misaan oo caaltuu dhaafisii fi olii araarsa. Naaf caaltutti olii araarsuu deemtati. Beekaati siigisiin wal mari'attaniiti ana waliin tumtan jechuudha bara. No akkas taanaan isiin illee ati mu'etti wal mari'attanii mana na waamtee diina xiyya mana waamtee. Biyya hayyee tasanii dhiisi viidiyoo gisee na tumtu siifi isiin waliin na tumta maal gadi lakkisina eega gallatti haftee viidiyoo. Ansi tumee? Lahaan hin tumne. Aboo ati maa akkuma narra qabdee. No jaarsi kiyyan jiru akka barbaadetti dubbii isinirraa barbaadaa. Dubbii tam sirraa barbaada sana. Ka dubbii narraa hin barbaanne viidiyoo. Caaltu si tume ana maaltu nagaa isii kophaa si dadhabdee naani ani isii waliin si tuma isiin ofirraa si qabuu hin dandeenye. Ati akka nama addan qabuttu dura na qabuttu hin jirtu. Ati na tumne. Inuu dhugaa yoo dubbanne dura namni harkaan qabe caaltu. Obboleettii teessee. Maashaallah maashaallah jaamtu irraa qabu sirraa qabu haa. Haa? Ati narraa deema argine ta'annis wajjin haasaan fedhu. Ani amma dhageeffadhu kaa ooftee loon kana jaanjamin na guufee ooftee ati. Jammartee ati akka ati waan biraa ooftee bara akka siimaa caaltuu wajjin wal loltan tanaayyuu deemtee anaan maal jechuuf deemta beektaa? Isaan na tumee maali anguu kana guutuu qaba. Amma kan matbahaa fi jinni dhidhiisitti gattaa duraan nama achi deeme na hojjechitti. Maa matbaa koo waan qabdaa? Qubatti hin qabamma. Achi gattaa yaase. Ilaalaa jaarsi kan keessi bira jiru jedhee si kabajaa jira. Ati kana beekuu qabda. Kanaafuuyyuu yaani. Jaarsi kiyya na bira hin jiru. Saniifuu khalaas yaa. Jaar ati masaanoo tan teetii wal tumte anuma maaltu na naqe sirraa amma badii kiyya. No. Viidiyoon ani irraa kufee gadhiise namni ka isii lafarra si gangachitee si tumtu sammoo maa. Ati haybite ati fuula tumtu sanoo isa jirtan. Ija kan kee wannaan irraa qaba. Ana si tume. Lakki ana if tume mi. Gisee ati duruun na qabdu ati kun maal dhummaadha maal ati dhiirummaadha gisee ati duruun na qabdu san. Ishii dhummaadha haa ta'u sama narraa. Kana dhummaadha haa dhiirummaa miti kuni. Akkamitti naafisi tamam walitti araarsuudhaaf hoo adeemtu taate dira san hundinuu hojjettuti. Duruun na qabdee hojii tumte laagaa bilmaftuu maayirra. Qooma caaltuu gaafachuu dadhabdee naa wajjin tumtee. Sa caaltuu maayirraa hin gaafadhan. Waan ati na goote irraa. Ishiin irraa gara sigitii waan. Samaani sirraachisi qaamti maali wanni sirraachisu quuf. Yaa Rabbii kiyya. Ana sitti sigaa jira. Jaarti gara sachi siixee maa mana wajjin ana amma jaarti namaa jedhee si kabaja. Ati na si. Kalee maa nan kabajee tayyee. Ati. Si kabaje osoo an si bira jiraachuu barbaadde. Si kabajee jechaa Viidiyoo ka isiin lafarra qabdee si harkistu ka isiin akkasi si tumte osoo an si bira jiraachuu barbaadde. Allah dhalaakati yaati bari si mushkilaa miti dhageeffadhu. Dhalaakati yaati. Achi dhaabadhu. Achi ni dhaabbadha ni dhaabbadha amma tan muhaadara irraa dhiisire. Sitti dhiyaatee jira kiiloomeetira meeqaaf duri jirtu jira bari. Laachisii kitii dhaabadhu. Natu mire akka tana tumtu ofii natu. Lakki dubbiin irraa barbaade. Laa dubbii irraa barbaade tun jiru ora dubbii barbaade mushkilaa jira. Ama mana keessa wani nama ta'e natumuufi. Laa si tumuufi miti akka natumtuufi. Laa sintu waan maal. Natumi laa. Ka kuufe barbaada deemu. Laa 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 laa. Deemu ka kuufe. Laa haa kalee siin geenyemi. Amma tana akka natuttumtuufi bas. Uummanni si tumuuf wayitu jiru narraa deemsitti. Laa natumi maali mushkilaa jira natumte ammaan tana. Moo isii gagarsiifachuudhaaf kalee hojjira tumte. Yaa boora. Amma ta'e wanni nama ta'e maali? Akkana tumtu. Sintumuuti deemiiti warruma dura si tumee barate isaan bira deemi isaan si haa tumani akka ati dubbii biraa mana kana keessatti isiin inni akkana godhee maal waan ati dalagde guutuu quba qaba. Maal wanni nan dalage? Wanni ati dalagde guutuu quba qaba. Maal wanni nan dalage? Kana siin hin jiru waan ati deemtu. Jiha! Jiha! Maal akkana natumanii dhagaye. Akkana dhottu waan agartan lallaaqatee laa. Hin lallaaqatu dhagaye. Natumanii jaarsa kiyya narraa wanna godhanii akkana godhanii na zarafanii waan na godhanii jetteeti. Isan natume isan na wanna jechuun narra Atuu silaa dhadhichan tahini akkana jaaniif akkana jetteef akkana gootee tana hunda naa soomsitama. Bakka. Nadhummateeti waan akkanaa hunda si haasofsisa. Amiin haa ta'u galatoomi. Amiin. Galatoomi. Maashaallah jaamsa. Maashaallah itti tunis. Hedduu jaarti namaa jedhee si kabajjee bara. Nan kabajanii jee bara kabajaa tan barbaadu barma. Kabajaa kee hin barbaanne qilee seeni kaa'amnu ani wanni si dha'uuf wayitu hin jiruuti anarraa dubbii barbaadaa jirta beektee qilee seeni yoo feete. Qilee seeni jettaa? Laa yaani amma isin as teettee bara atiin dubartii nadhoodha maal maal na jira. Garuu wanni ati nadhicha atama maata. Dhiirummaa hin qabu. Haa hin qabu hin qabu. Akkana akkana jettee akkana jedhee akkana maal hin qabu. Jettee jettee deemu takka. Hin qabu sin jedheni. Egaa hin qabdu haa. Maaliif beektaa bara? Ishi tamam. Anama dirqamni kiyya yaani dhiira ta'uuf si tumuu qaba sin tumu. Osoo gurra sana ofirraa murtee sin tumu ani. Si jeefamu murree. Si jeefamu murree. Qo'ati tamu akkamitti ajji heerumedhe. Ati ajjiin hin maltu dhugaa dubbatu. Haa siin hin malaa? Laa maala anaan maluu miti yaani. Sarratanya kiyyaan. Saati bara ati matana. Darattuu hojjettuu kiyyaan taate. Ati khasiif hojjechuu miti takka jee. Hakkeetii gara gareetu ilaalu bara. Mush hojjettuu miti. Gara galtee ilaaltuu miti. La achiinuu abaa haarsuma qabaaf si fuudhe malee. Abaarsuma qaba. Abaarsa irraa fuudhe haa. Abaarsuma caaltu itu si fuusi malee inni nu ijaaruu lafa argaa hin jirtu akka teetii tana dhakkitti. Takka teetii tana. Kokkolfitaa akka nama. Takka teetii tana. Dhugaa takka teetii tana fuudhuun qabu. Hajjii wajjin illee hin jiraattan. Kan ofii. Hayyee hajjii wajjin waan hin jiraanne maal barbaaddaati? Narraa achi si. Haa maal barbaadda? Hajjii wajjin namni adda si hiisisu. Haa. Si. Hon hiisisi hon hiisisi shaklak naa hiisisi hotu. Hon hiisisi. Haa. Khay haala tumi khay. Khay. Khay lafa. Khay na tumi de. Ala atama. Khay na tumi de. No. Khay na tumi de. Dhagaye. Khay lafa. Khay. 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 Khay lafa. Aboo waan atumta isaa? Khay na tumi de. Atam dhiiraa anama dubartii jechaa bara. Dubartummaa teetira ere. Tama. Dhiiraa hojii an dubbiin qabu. Sitti tuna dhichaa fi si hojii dubbii godhaa. An dubartii mire. Dubartii. Dubartii mire. Ishi dubartii haa ta'u ati mana keetii gali. Ati. Khay gala yaa khay. Aboo nannayin si bara. Haa? Nannayin si jedhe bara. Uff laa ilaaha illallah. Nannayin yaani obsee jimsi godhaanis. Godhi haa. Ila atu ka barbaaddu akka no akka ansi akka ansi si tuqu barbaaddee waan si tuqe na tumanii na zarafanii jechuudhaaf osoo takkatti akkana tiisicha ballicha sirraa kaaseeti akka ati hedduun beekama. Si akka ansi tumu feetaani. Amma fuudhee kan fuula sin cuqqaalee Dhagaye sin tumuu mana kanallee hin jiraattu. Ni jiraadha yee. Hon jiraachisu barbaade. Dokoroo akka hatiiti. Michi. Michi. Yaa Rabbii gara. Us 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 us. Kilmaa takka nama jungoriin. Natumi dhaamire. Egaa duraanu kakalee sana isa kute. Haa? Yerummaa kalee sana isa kute. No natumuu barbaadde akkana godhatami. Haa? Yaani akka ansi tumuuf akkana si goggodhaami si jenna. Laa dhiirummaa kalee sana eessuma kutteedhaan na dhibee bara. Deemnarraa. Moo isi garsiifachuudhaaf yaa? Dhiirummaa sirratti hin garsiisu deemu. Deemsitti mee jira. Hin deemu. Maal fidda? Wanni hin fidu hin jiru deemu. Maal fidda? Iyyaa oole kaa. Akka harree iyyaa oole kaa. Akka harreetti anaan numaatu harreedha haa na tuffatteeti mi? Haa na tuffatteeti haa. Hay hay hay. Bayan nu dura kan fuula si gad lakkisini hay. Eessa? Hay bayan marraa bay. Hin bahu. Anaan badii qaba duraanuu tosi yaamte hay. Hin bahu. Hay kanaaf mata si gad lakkisa malee. Maaliif manni kiyyaami? Bayan. Mana kan qabdati. Ta jidduudhaan Hay mana kan qabdati. Kun mana kiyyaami? Mana kiyyaami mana kiyyaami. Mana tokko siin qabdu obboleessa. Dhageeffadhu dullaan na tumteemi nama wanti an dubartii si kabaja. Dullaa maaliif si tumte? Kun tuminsa amma. Dhageeffadhu dullaan na tumteemi. Hajjiin illee inni nuu hidhaan bahu yoo ka bahu taate. Isa soosachuu deemta maal? Si atillee eenyu? Isa haa. Hin ajjeesa hoo barbaada. Egaa inni dandeenye bara humna itti hin qabne bara dhiira akka keetiiti bara. Ishi tamaam yoo atii fi Hajjii mana kana galtan. Hayyee. Caaltuma mana kana deebi'uu deemu. Hayyee deemsita. Humaatiif dibara arge barakati kalee isuma gargaarsiisuudhaaf akkasitti tarra godhattu san arkee jira bara. Osoo akka Taakka ji maal sii gooti isiin tummee natti. Osoo akka akkana si goggodhaa beekee akkana si goggodhaa si nyaataa kana beekee. Na nyaatammaa. An. Osoo kana beekee. Maal arrabsita sa? Hawana irraa deemaa harkanatti kaasee an sitti mee jiraan. Hii akkamii si godhare? Nu mana arrabsita an arrabsita sitti calsa nyaata. Fayyaa qabdaan mootii tana obsi sin jira jiran akkasin dhoofne. Na dheefa. Maal kun kan nama dhoofu? Dhee. La achi narraa sii gala. Achi narraa sii gala. Achi narraa sii gala. Hayya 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 bakka rabbi si gaha. Ana dhoyta ana dhoyta. Ana dhoyta. Ana dhoyta. Haye ban aboo battaa isitti mee Na dhoyta. Kabajaan qabdu duraanuu nama. Kabajaan qabne as sumaan harka addunyaa kanarratti hayya bakii kana tura hayya. Hin ka'u as. Hayya bayi. Haadha ofii godhee ofeete kun. Haadha feetaa kun sii bitee bita. Hanaa bitta. Hinduu. Of ajjeesi. Oo ati duute malee hinduu maal akka yaadee rabbi umrii naa dheeressu. Atuu intala namaatii miti jaarsi kan kee hidhameeti osoo jaarsi kan kee jaalatte qaata of ajjeeste. Mee maal? Ajjeefte. Garaa si gubachuu jira haa inni ajjeefne tiyya. Nama halkan hirriba nu dhoogite nama 55 bilbilta. Dhiira ta'ee dubartii ta'ee hin beeknu nama bilbilta. Akka keeti bara namni maarree sharmunni sharmuutuma nama saala. Haati. Narraa deemama kabaja hin qabdu ati. Kabajaa sitti tun qabdu. Amiin amiin haa qabu. Hin qabdu. Hin qabu ishii dawaan. Eessaa fidde? Hattu akkuma kee nama seeta haa. Beelesi. Haa? Baalagummaa ta'eetii fi bara wanni mana kana keessaa hoo litmaa hidhachuudhaan waa hundaan fuula keessa galchu. Akkaan si qabanneef maashaala. Maaliif si qabadha saa? Ati maal irraa ni qabadha? Akka keetii kana. Dhageeffadhu waan ati deemtuuf guutuu amma haasoftee na haasoftee ofiillee haasoftee na haasofsiistee anarraa dubbii barbaaddee jaarsa kiyya hidhaa kaanii na tumsiisanii na tumee maal jettee iyyuuf deemta jette an siin tumu osoo haadha tan ofi goote. Na tumtee na tumtee kalee na tumtee ni naafatte. Dhagaye deemiiti jaarsa kan kee hidhaa baasiiti akka qara luka qabdee lafarra harkisuu baratte isa san lafarra harkisu hoolaa. Hoolaassi. Sheexanuma adiidhaati. An. Sheexan. Sanuu gurraatti illee. Narraa achi deemi haa kiyya. Sheexan. Saha. An jedhan ila wannaa kana mata gassi. Mama natti si gadi. Numa matatti si galaksa ta galaksa ha galaksa ha. Nayin sitti mee jiran namitti. Sina deeni si maal fidda maal. Aboon nayin si jira jiran. An bar kabaja si kabaje. Kabaja. Aboo jaartii namaa si jedhee si kabaje malee jinsi. Tumi ha sodaatini. Atummaa. Atummaa nu bakka barbaaddu inni kanaan. Na dai ha. Jinsi godha. Godha ha. Godha ha. Godha yemmuu. Wannan jedhee sitti mee jiran. Harmata si gadi laksini deem jaamana fa akka hayyee. Yalla. Deem kanaan. Jazba akka hayyee. Akkan si dha'uuf akkana taatan ilkaan shatii keessaa buusu. Haakimooti. Akkan si dha'uuf ganii siin dha'uu deemachi. Maal si dha'u wanni si dha'u. Dha'uutti jirtu tema. Jaama. Jaama akka hayyee na. Haakimooti tanaan. Kilmaa kanatti hin dubbatin. Dhawnaa sama. Na dhahii. Siin dha'uu deemachi. Na dhoyti lama na dhoyta. Gubadhu siin dhawani laa dhageeffadhu qonna. Akka si dha'u feetamu siin dha'u deemee siin jedhaa jira. Hin gubatte ila haadha ofii goota malee siin dha'u. Tamaam feetii laa dabbaa gaazaa ofii qabsiise. Ofii qabsiisate haajaa si gootu. Ati ofii qabsiise dabbaa gaazaa ofii bani. Du'atii barbaadaa fi du'atii harka tuumaatiin miti deema. Dabbaa gaazaa barbaadaa fi ofii qabsiise. Bayi amma maxxaa kana keessaa bayi. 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 Gaddeebsi miila fa'i. Maal abbootu namitti. Gaddeebsi. Mana kiyya ta'aa jira deemnarra. Bayi. Bayi asi. Hara kana. Hin ba'oo seenaa kiyyatiin. Mana kana. Aboo kutaa. Aboo mana galaanuu jalaa kun shaa sheexanuu jalaa kun. Sheexaani akka hayteeti. Sheexaani si malee jira. Banni anlaakii jaartii namaa jedhee si kabajaa jira. Harka nan baasinee achi deebisitti ni jira. Baasi baasi. Siin ta'uu jee osoo adaatu tan ofii goote siin nama. Baasi mushkilaan hin jirtu. Hojii hin qabdus. Hin qabu ee. Nama hojii godhattee as ta'e. Sumaan hojii godhadhee as taa'u jira. Amma si sodaadhee yaanii hajji haa baasuuf jecha. Baasuu dirqama baaftaa. Baasuu miti yoo dirqama baafte dirqama keessa baasisiisa. Wanni ati amma gootu kun illee itti dabalamaa jiru. Hajji hin baasuu miti inuu itti dabalaa. Inni baraamtaa irratti. Hajji dhabamsiisuudhaaf yaada qabdaami. Osoo inni hidhabame hedduu itti hidhate hin dhabamne. Inni maanuu guyyaa si fuudhee maraatee laata ka. Intala namaa ganyaa namaa. Ganyaa namaa. Manaa baaseeti. Hayyee. Kana sheeyxana mana. Fuudhi reesan. Fuudhi haa. Obboleettii kiyya isiin. Hayyee. Obboleettii kiyya. Gara si nyaattee Isiin mush isiin akka kan kee sheeyxanaa miti. Sheeyxana adii. Sheeyxaanni bara. Gisee ho'aati sheeyxaana taatee sheeyxaana taata. Ishii tama. Eessatti deemta? Naaf ogoon. Eessatti deemta? Ogoon harkaan si tuquun barbaada. Na tuqi si jenna nu akkana tuquun barbaada. Najisa. Aboon jalaa deemsi jiraa jira bara. Achi deemu. Mana kiyya akkanaa deemu. Hin qabdu shuqa hanga kana keessaa mana humna of qabdu deemu. Gaati namaa jiree si kabajee akka kan keessi wajjin. Na kabajee dhumaa. Haa? Rabbi nagaan si haa oolchu jechaaf sheeyxana rabbi nagaan. Sheeyxaanni akka keetiitti baddee mamaa. Ati sheeyxana beekta. Sheeyxana waliin nama se'ee kan durumaa sheeyxana wajjin. An sheeyxaana mi? Sheeyxana guddoo. Sheeyxaana. Ana maalumatu si wajjin haasofsiise nagaan. Haa inni maa qaba jaarsa kan biyya kaa deemi yalla. Numaatu haa deemi yalla. Deemi deemi. Sheeyxaana jaalumaa. Afaan hojii bantaa deemi. Sheeyxana guddoo. Ati sheeyxaana xiqqaadha. Matta hanga si caccabuu Hajji akkana maraatu waan ittiin si maraachise hajji akkana maraatuuf kanan argattu. Ni nam kadhaa mata kee yaadini yalla deemu. Yalla. Deemu kaa. Ija bultii baastee maal? Jaartii namaa jennee si kabajaa jirraate. Lallaalee akkanatti. Lallaalee. Jaamaan of harka keetitti yalla. Yalla. Bultii tana wallaahi. Na beekaa maal darsitee deemtaa miti koo.